ati ija kee moo gurra kee amanta jaalala dhugaa moo oduudhaaf bitamta ergan si jaaladhee jaarraa lakkoofsise dubbadhee sitti muun garuu na rakkise kabajaan siif qabu yaaddootti of hambisee baasee sin dubbanne keessa kootiin dhokse garuu yeroo booda atis naaf hubattee akkan si jaaladhu haala karoora bartee jaalalaaf sodaa keessa kootii agartee natti dhidhiyaattee irrumaa dabartee walitti dhiyaannes yaada waliif qoonnee yeroos waliif laannee waliin tattaphannee osoo hin dubbatin ochaan ol jaalanne anis ariifadhee sin jaaladhan jenne afaan na hidhamus anoos hin daganne gocha koo dagattee arraba koo ilaaltee cinaatti nagattee ormaaf garaa laafte anis yeroo booda aaree bulgaafadhee jaalala koo baasee yeroon si gaafadhe ati ostee turraan kan biraan jaaladhe jettee yoo dubbattu an baay'een qaanfadhe kuftee cabda jedhee osoon si kunuunsu akka daa'imaatti osoon si huruursu kabajaan siif qabu isan hedduu obsu maal si goonan deemte osoon si gorsu wannan jedhuun qabu jiraadhu milkaa'e homaa sin barbaadu hamaa sitti yaadu beenu nagayaatti